Manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa Ramaddii Araadaa dhaddachaa gayya 26 bara 2012 oleen himatamtoota galmee obbo Jawaar Mohaammad Faa irratti qorannoo dursaaf ragoota 4 dhiyaatan dhageeffateera. Oolmaa har'aatiin manni murtichaa ajajoota duraan dabarsaa ture raawwii isaanii kan ilaale yoo ta'u, komishinii poolisii magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaan bulchiinsa hidhamtoota ajaja mana murtii waan hin raawwanneef hidhamee akka dhiyaatu ajajee ture. Komishinii poolisii magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaan bulchiinsa hidhamtoota har'a mana murtii dhiyaatan haala jiru mana murtichaaf ibsaniiru. Manni murtichaas ajaja dhumaa shakkamtoonni sadi irra deebiin vaayirasii koronaa akka qorataman ajajee jira. Kun hin raawwatu taanaan manni murtichaa tarkaanfii dhumaa akka fudhatus beeksiseera. Komishinii poolisii magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaan hidhamtoota shakkamtoonni vaayirasii koronaa qoratamanii jiru jechuun mana murtiitti ibsanii jiru. Qorannoo dursaaf ragaaleen 4 abbaa langaan dhiyaatanii dhagahamanii jiru. Ragoota hafan immoo dhageeffachuuf manni murtichaa beellama hagayya 27 bara 2012 tti beellame galmee har'aa cufee jira.